Namoonni hedduun karaa milkaa'inaa salphaa ta'e odoo jiruu garuu karaa milkaa'inaa walxaxaa godhuudhaan walxaxaa jechuudhaan karaa milkaa'inni deemanii ittiin ga'uu danda'an irraa gufatanii kan hafan namoota hedduudha. Namoonni muraasni garuu karaan milkaa'inaa salphaadhaa hin danda'amaa itti fufiinsaan hojjechuudhaan itti fufiinsaan cimsanii hojjechuudhaan karaan milkaa'inaa dhaqqabuu hin danda'amaa garuu hin danda'ama jedhanii itti fufiinsaan hojjetanii waan xiqqoo xiqqoo guyyaa guyyaadhaan hojjechuudhaan itti fufiinsaan galma barbaadan yookaan abjuu yookaan immoo galma barbaadan yookaan mul'ata barbaadan achiif gochuu danda'aniiru. Kuni egaa malkaa maltiimiidiyaa irraa kan isinii dabru sagantaa book review yookaan immoo kitaaba gurguddoo addunyaa irratti barraa'anii fi kontekstuaalaayiz goonee immoo qabiyyee isaa gara keenyas yookaan immoo uummata keenya wajjinis akka wal fakkaatu gochuudhaan dhaloota ofii gargaaruu yookaan immoo liidarshiippii gargaaruudhaan kitaaba baay'ee ajaa'ibaa tokko guyyaa har'aa yookaan har'a qabadhee isin yaadde kitaabni kun The 7 Habits of Highly Effective People kan jedhu Roobert R. Kovitiin kan barraa'e kitaaba miiliyoona 40 oliin gurguramee fi addunyaa irratti liidaroonni adda addaa liidaroonni addunyaa gaggeessitoonni addunyaa gurguddoon kitaaba kana galtee guddaa gochuudhaan galtee cimaa gochuudhaan gaggeessummaaf akka isaanii tolu leadership centered kan jiru yookaan immoo leadershipii fi personal ethics yookaan immoo character ethics kan jiru combine gochuudhaan paradigm shift of keessatti combine gochuudhaan karaa milkaa'inaa kan ittiin deemanii fi kan ittiin milkaa'an ta'uusaa akka asirraa hubattan barbaade nagaa koon dagannee jangoodhaa isin waliin nan ta'a na waliin ta'a. Egaa kanumaanan gara qabiyyee kitaaba kanaatti dabra na wajjin tura guutuusaa dhaggeeffannaan guutuusaa sirriitti understand goonan kitaaba kana sirriitti hubattanii piraaktikaalii immoo ittiin jiraachuudhaan elementoota asirratti kaa'aman kana implimenti gochuudhaan yookaan immoo hojiitti hiikuudhaan galma guddaa galma barbaadan ga'uu akka dandeessan kan isin dandeessisu namoonni miiliyoonni hedduun dubbisanii pirinsipilii kana hordofuudhaan immoo galma gaaniiru waan ta'eef fakkeenyota gurguddaa asirratti kan kaa'amanis jiru kunis immoo galtee guddaa isinii ta'a jechaadha. Hamma dhumaatti yoo hordoftan malee garuu guutuusaa argachuu hin dandeessanii ciccitaa isaa argannaan immoo karaa ciccitaa waan gaggabaabaa argachuudhaan immoo galma guddaa ga'uun nama rakkisaa beekumsa guddaa beekumsa guutuu argachuus nama rakkisa waan ta'eef hamma dhumaatti garuu obsaan na wajjin turaan isinii jedha. Steven R. Covey eenyudha? Mee piroofaayilii nama kanaa yookaan piroofaayilii piroofeesara kanaa kaafna. Steven R. Covey The 7 Habits of Highly Effective People kan barreesse kitaaba baay'ee jaallatamaa addunyaa irratti beekamaa kan barreesse. Egaa Ameerikaa lammii Ameerikaa kan ta'e edukeetara barsiisaa liidarship ekspertii biizines konsaltantii akkasumas intarnaashinaal akaadaamik ootar kan jedhame nama baay'ee beekamaa fi akkasuma baachilar digirii isaa yuunivarsiitii Utaayoo irraa kan argate focus on business administration jedhame kan masters MBA yookaan masters business administration kan jedhamu immoo Harvard Business School irraa akkasumas kan argatee fi akkasumas focus business management and leadership kan jiru asirratti kan barate doctor of religious education yookaan immoo karaa amantiitiinis akkasuma baay'ee kan barsiise kan barate Bargaam Young University irraa kan doctorate degree argatee fi akkasumas kitaabota hedduu barreessuudhaan konsaltantii biizinesoota adda addaa konsaltii gochuudhaan advaayis gochuudhaan kitaabota hedduu barreessuudhaan nama baay'ee bakka galma gurguddaa galma baay'ee namni gahuu qabu jedhe gaheedha jechaadha. Kitaabota isaan barreesse inni barreesse keessaa Convey kan barreesse keessaa The 7 Habits of Highly Effective People kan jedhu egaa 1989 kan barraa'e kitaaba ture garuu kitaaba hamma ammaatti baay'ee barbaadamaa fi murteessaa ta'edha. The First Things First kan jedhu Principle Center Leadership kan jedhuu fi akkasumas The 8 Habits kan jedhu kan barreessedha jechaadha. Kun isaan muraasa jechaadha kitaabni barreesse keessaa. Kanaaf egaa mee core principle yookaan core filosoofiin yookaan falaasamni Arkoovii Roobert Arkoovii maali kan jedhuu fi nu wajjin immoo akkamitti wal qabata akkamitti nu fayyada kan jedhuun xiqqoo isinitti qo'achaa egaa Roobert Arkoovii namoonni akkamitti gara milkaa'inaa deemu piriinsipiloonni hordofuu qaban maaliya namoonni kun milkaa'aniiru kun immoo milkoofni maaliya garaagarummaa fide kan milkaa'in akkamitti milkaa'uu danda'u kan milkaa'in immoo akkamitti sirriitti immoo caalatti milkaa'uu danda'u jedhee kan adda baasee fi koor filoosofii jedhee kan adda qoode jira jechaa kunis maalidhaa tokkoffaa jedhee kan lafa kaa'e keessaa baay'ee murteessan intigiriitii jedha jechaadha. Intigiriitiin yookaan immoo namni yeroo kamiyyuu
ufuma fakkaachuu qaba yookaan intigiriitii qabaachuu qaba. Jijjiirama yeroo adda addaatti wannoo jechuudhaan intigiriitii dhabuudhaan yookaan kaan fakkaachuudhaan yookaan kana fakkaachuudhaan yookaan saf fakkaachuudhaan yookaan wanta adda addaa fakkaachuudhaan intigiriitii isaa dhabuu akka hin qabne namni karaakteriin fakkeenyaaf jaangoon nama kanaatti amala kana nama qabu sooshaaliin nama kanaatti ikonomikaal nama kanaatti kan jedhamu karaakteraayiz kan ta'uu danda'u lafa kaa'amuu kan danda'u kan qabu akka ta'utti kan taa'e jechaadha. Intigiriitiin baay'ee murteessaadha. Namni intigiriitii hin qabne amanamummaan qabu jedhamee waan murtaa'uuf jecha rispoonsibiliitiidha kan biraa. Rispoonsibiliitii wanna amma keessa jiru kanaaf itti gaafatamummaan anuma. Haala amma jiru kanaaf itti gaafatamummaan anuma. Rispoonsibil ta'uu danda'u, akkaawuntabil ta'uu danda'u keenya yookaan kiyya kan murteessu jechaadha. Kan biraa feernes. Feernesiin yookaan immoo karaa sirraa'inaa feernes wanni tokko feer ta'uu qaba. Yookaan pirinsipilii feer ta'uu qabutti amanuun baay'ee murteessaadha kan jiru. Falaasama akkasii of keessaa qaba. Kabajni baay'ee murteessaa akka ta'e, respeekti kan jedhus kaasee jira. Sarvisii yookaan tajaajila lammummaa ta'uu danda'a, tajaajila wal gargaarsaa ta'uu danda'a, tajaajila sooshaal ta'uu danda'a. Tajaajilli murteessaa ta'uu kaasee jira. Akkasuma irratti continuous learning itti fufiinsaan barachuu kan jiru kaasee tokko baay'ee kan itti fufiinsaan barachuu. Meeqa keenyatti itti fufiinsaan barataa jira. Barumsa giraajuweetiin goona, maastarsii giraajuweetiin goona, diigirii giraajuweetiin goona, PhD keenya hin xumura garuu itti fufiinsaan dubbisaa jirra. Itti fufiinsaan wantoota adda addaa dubbisuudhaan beekumsa dabalataa argachaa jirra. Kitaabota gurguddoo dubbisaa jirra. Karaakterii ittiin hojjetamnu yookaan abjuu keenya bakka itti ga'uu dandeenyuun kitaabota nuuf fayyadan riifar gochaa jirra. Wantoota nu gargaaran abdeetii nuuf gochaa jirra. Tuuliiwwan adda addaa fayyadamnee bara yookaan jireenya ammayyaa kana ammaa kana wajjin deemaa jirra. Jireenya ammayyaa maal barbaada, ammaa maal barbaada, kan durii maal barbaada jennee kan adda baasuudhaan hojjetaa jirra kan jiru. Barachuun baay'ee murteessaadha. Barachuun yeroo baay'ee egaa akkuma beektan digirii fixuu yookaan dippiloomaa fixuu yookaan maastarsii fixuu yookaan PhD fixuu jenneet barumsa xumuree jennee kan karaakteraayiz goontu jennu tokko jira. Barumsa xumuree kan jiru kan yeroo bara koontentii guddaan itti deebi'a. Sagantaa tokko keessatti piroomiisiin isinii gala yookaan waadaan isinii gala. Barumsa fixee jedhu barumsi dhumu garuu innaa waan kanas koontentii guddaa tokko itti deebi'uuf yaadachaadha. Sagantaa itti aanutti na eegdu jechaadha. Kan biraa parsonaal girooziidha. Parsonaal giroozii murteessa. Namni guddachuu qaba. Namni sammuudhaan guddachuu qaba. Namni bilchaatuu qaba. Namni daayinamik yaadatee fiduu qaba. Namni baay'ee bilchina guddaa qabaatu qaba jee kan inni lafa kaayee keessaa baay'ee murteessaadha. Falaasama akkanaati jecha namni kun kan qabu. Egaa as keessatti Roobert Arkoovii yookaan Roobert Steven Arkoovii baay'ee wantoota bara dheeraaf fakkeenya bara 150 kan turan fi bara 50 immoo asaanan kanas maaltu jira kan jedhu kitaaba isaa keessatti wanti kaa'ame tokko jira. Namoonni guddina namoota irratti murteessaa kan ta'an keessaa karaakter itiksii fi parsonaal itiksii kan jiru tokko kaasa. Karaakter itiksiin kuni namoonni karaakteraayiz kan ta'an envaayiromentii isaaniitiin, maatii isaaniitiin, aadaa isaaniitiin, falaasama uummata isaaniitiin bakka irraa dhufanii taaboo yookaan safuu ta'uu danda'a, wantoota addaa ta'uu danda'a. Kanaan maal ta'u karaakteraayiz ta'u kuni baay'ee hidanii fi baay'ee diip kan ta'e, insaayitfuul kan ta'ee fi yeroo tokko tokko mul'atu garuu yeroo baay'ee keessa yookaan internaalaayiz namoonni godhanii namoonni enumaayyuu parsonaal yookaan karaakter itiksii kana namni akkanumatti riid gochuu hin danda'u gubbarraa ilaaleenna diip insaayitfuul kan ta'ee fi wanta baay'ee namoonni baay'ee ilaalanii hin beekne garuu adeemsa keessa garuu namarratti mul'ataa kan deemu namni kun edaa akkanaa jettanitti yaattanii gaafa beektan namni tokko shawaappii godhee dhufaa yeroo amalli isaa kan biraa hojjaan isaa kan biraa kan inni dubbatu kan biraa bakki inni oolu kan biraa kan inni fakkeessu waan biraa bakki inni jiru waan biraa something like that na wantoonni akkanaa namoonni karaakter itiksii yoo qabaatan karaakter itiksii namoota hidaniyaa garuu immoo kan mul'atu adeemsa keessa kan hubatamuu danda'uu fi kan baay'ee dafee hin jijjiiramnee fi consistently kan nama isa wajjin jiraatu jedhamee lafa kaa'e jechaadha. Kunis guddinaaf kontribuushinii yookaan gahee mataasaa qabaa jedhamee lafa kaa'ame jecha naannoo envaayiromentii fi haala jireenya naannoo sanii wajjin wal qabate jecha. Kan biraa parsonaal itiksiidha. Parsonaal itiksiin kun bara 50ffaa naannoo 50 fi sanii asitti kan diskavar ta'e jechaadha. Waraana addunyaa lammaffaatti wal qabate keessattuu namoonni wannoo keessa dukaa adda addaa keessa jiru yookaan immoo of jibbiinsa adda addaa keessa jiru jedhamee parsonaal itiksiin kun baay'ee advokeet taatu jechaadha. Parsonaal itiksiin kun egaa namoonni motiveet ta'uu qabu, enerjii qabaatu qabu, hooppii qabaatu qabu. Baay'ee murteessaadha garuu parsonaal itiksiin namoonni fakkeenyaaf laayik qulfii qabattee deemtaa, qulfii surree kee wannoo keetti hidhattee deemtaa garuu makiinaan qabdu qulfii makiinaa jechaadha. Yookaan immoo aaktiin ati gootu yookaan immoo akka itti fakkeessitu akka nama qabaata, akka nama baay'ee qabu, akka nama dureessaatti aaktii godhu yeroo dureessa miti ati jedha.
This is what personal ethics. Personal ethics kun egaa keessattuu immoo self actual yookaan immoo keessa yookaan personal waan ta'e ana kan jiru jechaadha. Anatu kana godhee, anatu bakka naan bahee, anatu bakkas godhee, anatu akkas ta'e, personal characterize kan godhan anuma nama jechaadha. Personal ethics kun gaariidha garuu appreciate ta'ama, energy qaba, motivation qaba, namoonni courage gurguddaa qabaatu. Personal ethics namoonni mimii gochuu danda'u jechaadha. Mimii gochuu fakkeessuu jechaadha. Baay'ee gaariidha. Itti fayyadamuunis murteessaadha jedhee lafa kaa'eera Roobert Arkoovii. Garuu character ethics garuu lasting success kan qabaatan namoonni character ethics isaaniitiin jedhama. Maaliif nama biratti fakkeessa ta'a. Garuu immoo character ethics sana sirriitti itti fayyadamtee personal ethics wajjin wal cinaa hin deemsiftu taanaan akkanumatti show up ta'a, show keezii fa'aa ta'a malee actualize ta'uu hin danda'u jedheetti lafa kaa'e jechaadha. Kanaaf milkaa'inaaf kan barbaadamu kan milkaa'ina guddaa fiduu kan danda'u kana lamaan keessattuu immoo character ethics fi paradigm shift. Paradigm shift baay'ee murteessaa ta'uu lafa kaa'e jechaadha. Paradigm shift jechuun namni ani maaliidha, ani eessan jira, ani maalan fakkaata, addunyaan maal fakkaatti kan jiru characterize gochuu qaba jechaadha. Inni ufuma isaati refer gochuu qaba namni. Ufuma isaati kan characterize gochuu qabu. Ufuma isaati kan ani maali, ani eessan jira, addunyaan eessa jirti. Ani maali, addunyaan naaf maali kan jiru of ilaaluu qaba jechaadha. Kuni paradigm shift jedhama jechaadha. Namoonni hunduu paradigm shift gaafa qabaatan personal ethics yookaan immoo character ethics kana affect ta'uu hin danda'an. Fakkeenyaaf namni koo akkanaa ani akkanaan ta'a jiru yookaan character ethics qabaatan. Personal ethics immoo ani akkasitti show up gochuun qaba jiru. Garuu kunniin paradigm shift wajjin walii fudhatu taanaan hammasuun gahee guddaa qabaachuu hin danda'u guddina namaa keessatti yookaan immoo personal success yookaan immoo effectiveness kan jedhu keessatti baay'ee deemuu hin danda'u kan jedhu lafa kaa'e jechaadha. Roobert Arkoovii jechaadha. So personal ethics show up dha, public relation, communication fa positive thinking jedhu, charisma wanta jedhamu faatu kaa'amee jira, influence tactic faatu jira. Namoota karaa adda addaatiin amansiisuu yookaan immoo namoota akka dandeessu yookaan immoo akka waan tokko qabdu agarsiisuu yookaan show up gochuudha. Garuu baay'ee gaariidha. Paradigm shiftidhaan garuu deeggaramee gaarii jee kan inni kaaseef kana jecha. Egaa kanaan wal qabate namni akka alateen namni nalata, hin guddata, hin du'a. Beekamaa kun feeziiwwan jiruun feezii nafne feezii bara jireenya keessatti jiru jechaadha. Kana keessaa human development jee kan inni kaase keessaa tokko namni akka alateen independentiidha. Hirkataa dependent yookaan immoo hirkataan si guddisuu, si kunuunsuu, akka daa'ima si fuudhuu, ol si kaasuu, gadi si buusuu, si nyaachisuu, si obaasuu, like daa'ima akkuma itti guddanne nu guddisuu jechaadha. Kuni dependentiidha. Nama maatii keenya, haadha keenya, abbaa keenyatu nu kunuunsa jechaadha. Keessattuu haadha keenya jechaadha. Kana nuuf gochuudhaan dependency kanarraa itti guddanna jechaadha. Dependency guddannee garammoo independentitti deema jechaadha. Yoo guddanne immoo 18 oliif namni tokko sanii ol ta'e independent ta'a jedhama. Independent gaafa taatu immoo of dandeessaa, nama murtiin kan keetii, decision kan keetii, wanna tokko decide gochuudhaan murtiiwwan adda addaa dabarsuudhaan yookaan immoo of dandeessee jiraatta jechaadha. Kuni independent jedhama jechaadha. Kun of dandeessee haalatti jiraattu jechaadha. Kan baay'ee murteessaa fi guddina keenya keessatti baay'ee wanna guddaa qabu. Kana lamaan keessaa interdependence kan jedhu. Interdependence, very important element in personal development jedhee lafa kaa'e jechaadha. Roobert Arkoovii. Maal jechuudha? Interdependence jechuun dipendentii turte, namatti hirkattee guddee turte, amma immoo of dandeessee kophaa kee jiraachuu qabdee itti fufiinsan interdependent relationship namoota wajjin qabdu wajjin sirriitti hin hojjettu taanaan functioning gootaan immoo guddinni immoo eegamu sun danqaadha. Keessattuu kana murteessan jedheeti interdependent kan jedhu kan lafa kaa'e jechaadha. Egaa kana eega jennee booda kuni akka introductionitti fudhadhaa, akka seensatti fudhadhaa. Egaa akkan isin wajjin jiru jangoodhaa. Na hordofaa, isin wajjin jira. Hanga dhumaatti na waliin turaan isin jira ammas. Egaa subscribe gochuu, like gochuu, hiriyoota keessan hundaafuu share gochuun dagatin adaraa baay'ee murteessaadha. Baay'ee kitaaba ajaa'ibaati. Amma introduction partii xumuree feezii yookaan paartii tokkoffaatan isin dhiyeessachaa. Paartiin tokkoffaa kun baay'ee gabaabaadha. Paartii lammataa, sadaffaa, afuraffaa, shanaffaa yookaan immoo hanga torbaatti kan jiru dhawaatan seeshinii adda addaatiin isin dhiyeessachaa. Egaa paartiin tokkoffaa yookaan the first party jedhamee kan lafa kaa'e kun
be proactive jedha jechuudha. Be proactive. Proactive jechuun maal jechuudha? Proactive jechuun gabaabumatti namoonni odoo fakkeenyaaf ati responsible taate waan tokkoof delegate taate yookaan bakka tokkotti akka execute gootu qacaramtee yookaan manaajara tokko taate yookaan liidii tokkorratti liidii bakka tokkoo qabaattee odoo namuu si hin gaafatin, odoo alaqaa keessa hin gaafatin, odoo sitti hin bilbilin, odoo iimeelii sitti hin barreessin, wantoota sirraa eegamu daftee wantoota sirraa eegamu beektee gochuu jecha. Antisipeet gochuu, fiicharii predict gochuu, of dura keessatti beekuu. Fi wantoota kana karaaktaraayiz gootee adda baastee deliver gochuu. Odoo namni kamiyyuu godhi isin hin jeen godhu jecha. Maaliif responsible ta'uu kee beekteera. Self awareness yaati. Responsibly. So in beektaa jecha conscious jecha curious jecha namoonni kun proactive people jedhamu. Leadershipin yookaan immoo gaggeessonni addunyaa baay'een yookaan hedduun jechuu kan danda'amu proactive ta'uu jecha. Proactive hin taanaan kufaatii gurguddatu dhaqqabachaadha gara biyya akka biyyaatti jecha. Proactive jechuun dursanii wantoota ufuu malan anticipate gochuu jecha. Wantoota irraa eegamu responsibility irraa eegamu fully function gochuudhaan bahu jecha. Wanti sirraa eegamu maalidha? JD'n kee maalidha? Job description. Wanti ati hojjechuu qabdu maali? Wantoonni tokko lama sadii afur shan jaamee sii kaaman sii kennaman jiru. Wantoota sana yeroo isaan eegame keessatti execute gootee inumaayyuu dursitee deliver gaafa gootu you are what? Proactive jedhamta jecha. Proactive jechuun kana. Waan tokkoon wal maddii qabu barbaade. Reactive kan jedhu mee xiqqoo akkasiin eegalu itti anufa bal'inaanii isinii ibsa. Reactive jechuun fakkeenyaaf televizyiiniin kan hojjetu rimootiidhaan. Rimootiin hin bantaa, televizyiiniin hojjetaa sana fuudhan dubbata. Reediyoo harkaan bantaa. Wanta hundaati maal barbaada? Stimulaa barbaada. External force barbaada jechuudha. Reactive kan jedhamu. Proactive versus reactive. Waan ta'e hundaafuu anarratti ta'ee jedhanii fudhatu. Blamingii qabu jechuudha. Why ni jedhu jechuudha. Maaliif ana jedhu jechuudha. This is what is reactive people jedhamu. Respond gochuu qofa. Wanta uftuufaaf deebii deebisuu qofa. Wanta itti ufee qofa deebii deebisuu. Yoo gaafataman kennuu. Gaafataman taanaan garuu hin godhan jechuudha. Riippoortii gochuu warra qabaatan hin godhan. Wanta deebisuu qabaatan hin deebisan. Hunduma isaatu wanna namoonni itti jee wanna namni itti kennu qofa respond gochuu kan deebisuu malee ofii isaaniitti yaadanii plan godhanii karaaktaraayiz godhanii JD isaanii tokko lama sadii afur shanii beekanii namoonni kun delivering godhan jechuudha. Delivering godhan. Why? Because they are reactive. Blamingii baay'isuun reactiveidha jechuudha. So proactive reactive xiqqoo adda akka baaftaniifan asirratti kaasuu barbaade jechaadha. Robert yookaan immoo Robert Kovees kan kaase Robert R. Kovees kan kaase kana keessaa the 7 habits of highly effective people kan jedhu keessaa proactive ta'a. Reactive hin ta'in aanuun ja'a jira jecha. Being proactive means taking responsibility for your life. Dura kana. Itti gaafatamummaa jireenya keetii sumatu fudhachuu qaba. Kanaaf itti gaafatamummaa fudhatte jechuun maal akka gootu beektaa jecha. Hin gootu taanaan immoo maaltu akka si eeggatu beekta jecha. Itti fufiinsaan. Maaltu itti aansee akka dhufu yookaan maaltu akka ta'uuf ta'u hin beekte jecha. Reactive people kan jedhama maal jedhu yeroo baay'ee I can't because jedhu. Hin danda'u because this. If all ni jedhu. Kun naa guutamu malee kanaan godhu jedhu. Probleemii kaasu jecha. Yookaan immoo reason excuse way xiyyeessu jecha. That is not my fault jedhu. Yookaan nama biraa blame godhu. Responsibility fudhatan. Itti gaafatamummaa fudhachuun jiru jira kana. Life is unfair jedhu. Yeroo tokko televizyiinii irratti waan dabru kan wanna akka beeksisaatti hojjetamu tokko na kofalchiisanna. Yeroo baay'ee addunyaan kun feerii miti jedhu. Addunyaan alamta adda allaa jechuudha Amaariffaan isaa. Addunyaan unfair jedhu. Addunyaan feerii miti jedhu. Oguma addunyaan feerii miti. It is what reactive people always complains about. Warroon reactive ta'an complain kan godhani. Ani maaliif ana qofarratti dhufee kun? Ana qofatu rakkataa jira. Ana qofatu cinqii keessa jira. Ana qofatu namni ana qofa jibba. Ana qofatu rakkina hamaa keessa jira. Karaaktaraayizuuf godhu warra biraan beekan jechaadha. Warri kun namoonni kunniin maal jedhu reactive jedhamaniiti lafa kaa'ama jechaadha. Proactive people. Proactivein immoo faallaa isaatiin maal jedhu I can find a way jedhu. Karaan isaa jira. Karaan isaa jira. I can find a way.
waan tokko waggaa keessa hin danda'u kan jiru sun taane I can find a way. Karaa sanan barbaada. I choose my response. Responsii hin filatta jecha. Responsii yookaan wanna gaafatamtuuf yookaan wanna si gaafataniif responsibilitiin fudhatta. Responsii si filatta jechaadha. Kanaafuu maal goota? Bifa saniin responsii yookaan istimulaayii alaa sitti fudhaa. Responsii akka itti deebistus beekta. Akka itti handle gootus beekta jechaadha. So responsiin istimulaayii of hundaaf yookaan immoo ufuu malu hundaaf ati dura qophiidha jechaadha. Gaafa proactive taatu. Qophiidha yeroo kamiyyuu. Fakkeenya tokkoon isinii dabala. Manni fakkeenyaaf roobee yookaan roobni roobee manni hoggaa immise yookaan manni hoggaa biraadhaan hoggaa immisuu calqabu already maal godhuu qabu? Kaayeeti namni reactive ta'e kun ganama sana ka'ee halkan akkuma itti buletti bula. Qorqoorroo sana maal godhaa? Duucha jechaadha. Qaawwa sana duucha jechaadha. Maali reactiveidha jechaadha. Proactive osoo ta'e namni kun maal godha? Yeroo qorqoorroon kun yookaan haphattu yookaan qorqoorroon kun yeroo rakkinarra geessu hin beeka jecha ilaala jecha. Curiosity jecha sirriitti ilaala watchful jecha baay'ee ilaala jecha. Laalee cheek godhee hayi qorqoorroon kun immoo fayyira. Qorqoorroon kun rakkina qaba. Yookaan ammuman akka inni dhimmisne gochuu qaba. Amma roobee galaanni manaa na baasu taa'uun qabu. I have to cover it with something jedha. Kanaafuu maal odoo roobni roobee hin dhimmisin maal godhaa cover godhaa jecha yookaan immoo jijjiiraa jecha. This is what proactive people do. Reactive akkuma isin jedhe gaafa itti roobee jira sana booddee deebisa. Fakkeenya lammataan sadaffaan isinii kaasa. Boofni fakkeenyaaf oduu aramaa aramtan isin iddiyaa jennu. Ifamaa yookaan immoo waaqayyo gaasiin irraa qabu isinitti fidin nutti si fidin jechuudha. Garuu fakkeenya jechuudha. Nama iddoo kan nama tokko iddiyaa jennu normal usually waan jiru. Namni kun fiigee bofa kana ajjeesu yookaan bofa kana amma ajjeesutti fiiguu qaba moo ciniinameera iddameera moo waa'ee bofa kanaa irraanfatee gara mana yaalaa deemuu qaba. Warroonni reactive ta'an bofa kana ajjeefnu malee hin teenyuu jedhu bofa kanatti fiiguu bofa kana ajjeesu bofa kanatti ammasitti marziin yookaan immoo summiin gara sammuu bahee jara kanas namni kunis du'e jecha. Bofas jeestee bofni ciniinuu dhiisu bofni idduu dhiisu manni isaa deemnaan immoo iddee bofni this natural normal homaa gaafii hin qabu jechaadha. Ijjeefteef bofni idduu dhiisu. Ijjeestuu baattees bofni idduu dhiisu. The same manni isaa deemna. Garuu ati of oolchuu qabda turte. Proactive odoo taate maaliif summii kan laalte jecha. Namni tokko ufeetii kaballaa sitti cufe fakkeenya. Atis kaatee kaballaatti cuftamoo maaliif laata na rukute jettee teessee yaadda. Proactive warri ta'an maaliif namni kun na rukute? Maalan balleessi laata? Maalan godhi laata? Maali emotionally baay'ee cimaadha garuu. Emotionally very tough by the way. Warroonni kana danda'an jiru jecha. Maalan balleesse? Maalan keessaa qaba laata? Namni kamiyyuu namni lafaa ka'ee nama rukutu jiru. Automatically. Namni kamiyyuu. This is natural. Garuu rukutamtaniitu ajjeeru. Kanaaf ani maalan keessaa qabaa? Ani maalan godhi laata? Jettanii of gaafachuun maaliyaa proactive. Kaatanii isinis kaballaatti cuftan taanaan you are reactive. Why? Because violence sun maal ta'a? Isin miidha. Isa sin miidha yookaan isin miidha yookaan nama sana jeeftanii nama sana miidhaa guddaa irra geessanii mana hidhaatti. Mana hidhaa baatu maatii keessan. Hindaan jarsu yookaan balaa guddaatti fiduu yookaan immoo namni sun isin miidhes isinis immoo balaa guddaa yookaan hanga du'aatti deemuu dandeessu. So are you proactive or you are reactive? Kana sirriitti conscious ta'uu qabu. Wantoonni baay'een warroonni proactive ta'an circle of influence and circle of concern wantoonni jedhan asirratti lafa kaa'amanii jiru. Circle of concern kan jedhan kun fakkeenyaaf yeroo Ameerikaa fi amma Iraan wal waraanaa jiran kanatti jechaadha. Nuuf circle of anaaf personal circle of concern malee circle of influence ta'uu hin danda'u. Maal jechuudha kun? Circle of concern jechuun oduu walluu baatanii gaariyaa boba'aan rakkinaa kun wanta uumame beeknaa yeroo dabree malee furmaata argatu jechaadha. Yeroo adda addaatti wantoota ta'u wantoonni biyyatti haappiin godhan karaa ta'iinis haa ta'u karaa kallattiinis alkallattiinis miidhaan duraan gahu Yuukireenii fi Raashiyaan yeroo wal waraanan
ammas I think walumaa sirmatti jiru fakkaata. Hammam qamadiin addunyaa irratti nyaanni baay'ee rakkina guddaa keessa gala jedhamee sodaatu guddaa keessa ture. Beekna hundi keenya. Circle of concern jechaa. Anaaf circle of concern. Isiniif circle of concern. Circle of concern. Maaliif? Oduu waa'ee kana cinqabee maalan fida? Oduu waa'ee kana maaliif laata waluulan? Oduu luluu baatanii jedhee maalan fiduu danda'a? Out of my control. Control gochuu hin danda'u. Yookaan immoo ani waan kana manage gochuu hin danda'u. Wanni to'annoo kiyyaa olii kun. Soo cinqamuu nan barbaachisu. Kubbaa geebaa addunyaa kan amma taphataa jiran. Geebaa addunyaa 2026 kan amma taphataa jiran kan. Roonaaldoon boo'ee namni wayii akkas ta'ee jedhanii namoonni wajjin boo'u. Yookaan immoo cinqamu yookaan coggaaraan isaa dhukkuba argaatan jira namoota akkana. Laalaan jira. Mana kee keessas jiru namoonni akkana. So maal gochuu dandeessa waan kanaaf? This is circle of concern malee circle of influence miti. Ani homaa contribute gochuu hin danda'u. Nama kana oowwuus hin danda'u. Miidhaan irraan gaa malee homaa naaf fayyadu jecha. Garuu akka circle of concern'itti odoo akkas ta'uu baate deeggaraa hootaa turuu tokko tokko amma tokko odoo sii ta'e odoo milkaa'e jettee wanni hawwitu jira, wanti jaallattu jira, wanti barbaadus jira. Obviously kun beekamaa jecha. Kanaaf circle of concern fi circle of influence adda baasaa jira jecha. Milkaa'inaaf. Circle of influence fakkeenyaaf circle of influence jedhamanii kan lafa kaa'aman keessaa wantoonni ta'an jiru jecha. Circle of influence kan calqabu tokkoffaa numarraa jecha. Numarraa mataa kee attitude. Habiitii kiyyarraa control gochuu qabu. This circle of influence gochuu qabu. Influence gochuu danda'a. Yaada koo influence gochuu danda'a. Dubbii koo influence gochuu danda'a. Karaa koo influence gochuu danda'a. Maaliif filachuu waan danda'uuf. Hiriyaa koo, maatii koo yookaan haadha manaa koo, ijoollee koo influence gochuu danda'a. Gorsuu danda'a. Guddinyoota koo kan hiriyoota koo immoo saniin ala jiran immoo jiru. Isaan immoo maal gochuu danda'a? Influence gochuu danda'a. Kan immoo waliin mari'adhee dukkana ta'e agrii akka godhanii fi ana wajjin akka walii galan gochuu danda'a. Negotiate diplomatically godhee influence circle of influence kana jecha. Circle of concern kanaan ala kan ta'e kan nuti control hin godhu garuu indirectly garuu miidhaa wayii nurraan ga'uu kan danda'an jecha circle of concern jechuudha. Kan adda baasuun baay'ee murteessaadha. Namoonni guyyaa guutuu wanta isaan control hin godheef cinqamaa oolan hundi isaanii kuma wanta outputii dabalanii qaban tuutaan. Yeroo isaanii gubuu milkaan isaaniitti hir'isuu, milkaan isaaniitti xiqqeessuu. Milkaan kee ariifachiisuuf circle of influence irraa calqabu. Namoonni smart ta'an leadership smart ta'an maal godhu yeroo baay'ee circle of concern itti deemuu yoo barbaadan they start from circle of influence irraa calqabu. Circle of influence irraa automatically calqabu. Hundee koraa deeman. Wisdomii guddaadhaan deemu. Circle of influence sirriitti hojjetanii gaafa successful ta'an gara circle of concern itti guddataaf gara biyyaatti ol guddataaf jecha. Yaadni isaanii, aayidiyaan isaanii, contribution isaanii, milkaa'inni isaanii gara biyyaatti ol guddata. Gara addunyaatti ol guddata. Yeroo kana circle of concern influence gochuu hin dandeessa jecha. Yoo dubbattes akkasuma impactful ta'uu dandeessa. Yookaan immoo waan sana jijjiiruuf contribution yookaan gahee qabaatta. Akka leadership itti gahee sanaan maal goota? Gorsas yaadas kennitee fi waan sana tasgabbeessuu, waan sana karaa qabsiisuu dandeessa jecha. Kun egaa maaliyaa? Circle of influence irraa ka'ee garuu gara circle of concern itti guddate jechaadha. Kana guddisuu, kana ol kaasuun waanuma danda'amu jecha. Fakkeenyaaf dhugaa kan jiru jecha. Fakkeenyaaf ikoonomiin baay'ee cimaadha. Ikoonomiin bara kanaa baay'ee kan dandeenye jiru bara kana jiru warri reactive jecha. Warri proactive garuu ikoonomiin cimaadha. Haa ta'uti garuu way out barbaadu. Focus on the solution, not on the problem. Focus on the solution, not on the problem. Warri proactive ta'an, warri reactive ta'an garuu yaaduma kaasaatu. Yaada bara dabrii kaasu, yaada bara 20 booda kaasu. Uf dura immoo sodaa qabu, fiirii kaasu. Haalatti affect ta'an kaasu. Examination kun baay'ee cimaadha jiru. Fatanaan qormaanni kun baay'ee cimaadha jiru. Warri kun warri proactive maal jedhu? Qormaanni kun cimaadha garuu I can handle it. Nan hojjechuu nan danda'a. Qormaanni barattoonni hojjetan barattoonni akka hojjetanitti bahe malee barattoota ol kan ta'u miti waan ta'eef I can handle it jedhu. Customers are buying. Customers are not buying jedhu. Warri reactive jecha narraa bitaan jiranii ani gurguraan jiru ani rakkadhee homaa gatii mana kiraa kaffalu dadhabee jedhu gurguraan jiru yookaan immoo sarvisii argachaa jiru kennaan jiru.
Warri proactive maal jedhu? Cimaadha garuu I am selling jedhu. Nan gurgura. Challenge cimaadha. Challenge is learning or challenge is an opportunity jedhu jechaadha. Gara opportunity jijjiiruudhaan gara carraatti jijjiiruudhaan jarri kun maal godhu? Baay'ee itti fayyadamu yookaan immoo influence gochuudhaan carraa kanatti inumaa fayyadamu jechaadha. Proactive reactive egaa fakkii kanarratti kan kaa'ee jira. Namoonni tokko taa'anii yaadu. Namoonni tokko action fudhachuudhaan gara proactivetti deemu jechaadha. Dubartiin tokko asirratti natti mul'ataa jiru. Tokko baay'ee furdattee teessee bakka ispoortii hojjechuu hin danda'u kana booda abdiin qabu jettee aayiskiriimii nyaatti yookaan immoo aayiskiriimii keekii yookaan chookoleetii adda addaa hoggaa nyaattu mul'isa. Ishiin tokko immoo fiigicha jirti. Ganamaan kaatee fiigaa jirti. Ganamaan kaatee hojjetti jirti jechaadha. Akka qaamni harkaan baane control out of control akka hin taane booda akka fayyaa isiitii irratti immoo rakkina guddaa hin finne maal gooti hojii guddaa ispoortii fiigaa jirti hojjetaa jirti sheeppii isii yookaan immoo qaama isii sirriitti bareechitee eegaa jirti jechaadha dubartiin kun. Namoonni tokko mataa isaanii qabatanii kun hin maan danda'u kun natti cimaadha kun baay'ee bakka kun maaliif natti uf ilaata iimeelii kana maalatti ergan maaliif kun bakka kana nama biraatti ergan turanii kana kun danda'anii kana yeroon qabu kana danda'een hojjedhu kun baay'ee natti cima jedhu. Kas mataa qabatanii taa'u. Natti mul'atu jechaadha. Warroonni itti ergame warroonni proactive ta'an kun maal jedhu waan kana. So planning jira, sagantaan jira, time table qabu, schedule qabu. Schedule sanii time table sanii maal godhu prioritize godhu jechaadha. Priority 1, priority 2, priority 3, priority 4 jedhanii maal godhu lafa kaa'u jechaadha. Bifuma priority kaan sanii focus godhanii tokkoon assignment kenname hundaaf maal godhu dalagu jechaadha. Execute gochuudhaan successful ta'u gammaduu ta'u jechaadha. Frustrate hin taane hin cinqamanii relaxing environment uumanii jireenya gammachuu jiraatu jechaadha. Eentu proactive warri ta'an leadershipon proactive ta'an jechaadha. So you have to be proactive. Proactive ta'uun filannoo osoo hin taane dirqama ta'u asirratti hubachuu qabna jechaadha. Warri reactive ta'an coggaarraan dhukkubaa. Warri reactive ta'an responsiin isaanii baay'ee. It is how to respond things. Akkamitti akka deebistudha malee wanti hunduu nama hundaaf uuma ofa baay'isa. Kan murteessu responsi keeti deebii ati kennite. Stimulaa hin jira externally wanti si onnoo jira wanti si kakaasu jira wanta ta'eef wanta saniif immoo deebii ati kennitu outcome kan bareechu automatically. Outcome kan bareedu deebii ati kennitu. Deebii akkamii kennite. Negative impact akkasitti fidu kan go'u. Positive impact akkasitti fidu kan go'u isuma mataa keeti. Deebii ati kenniteef. Akkuma duratti jedhu. Ati how to respond kan jedhu sana wisdomii sana yookaan kaaraakterii sana pirinsipilii sana hordofnaan wanti sitti of hundaa'u akka opportunity malee akka challenge akka danqaa akka waan cimaatti hin laaltu jechaadha. Na akkasumas keessa ciitaa jechaadha. Keessa ce'uudhaan tarkaanfachuudhaan waan sana wiin gootaa jechaadha. Procrastinating gootu jechaadha. Responsibility over procrastinate jechaadha. Warroonni reactive procrastinate godhu hin dabarsu boruu hojii adda ta'an hojjetan garuu warroonni proactive garuu just maal jedhu procrastinating godhan time table qabu time table sanii yookaan schedule sanii maal godhu wantoota isaanii kennamu hundaa'u execute godhanii already xumuru jechaadha. Egaa seshiniiwwan kana walitti qabee introduction party fi akkasumas be proactive kan jedhu summarize gochuuf be proactive kan jedhu kan Robert Arkovi barreesse kitaaba ajaa'ibaa kitaaba baay'ee jaalattan keessaa paartii tokko proactive kan jedhu qofan be proactive kan jedhu qofan har'a isiniif dhiyeessee lammata immoo sagantaa itti aanuun immoo mata duree itti aanuun yookaan immoo paartii lammataatiin deebi'ee of waan ta'eef aadaraa addaan hin kutina. Subscribe gochuun dagatinaa, share gochuun dagatinaa. Sagantaa kana walitti fufiinsa kitaaba kana dhumasa hanga dhumaatti dhaggeeffattanii seshinii hundaa waliin fidnee jennaan you will be really successful in your life. Baay'ee milkaa'ina guddaa, milkaa'ina ajaa'ibaa akka argattan hin shakkina. Maaliif liidaroonni addunyaa kitaaba kanatti fayyadamuudhaan transformuuf godhanii namoota miiliyoononni ittiin jijjiiraman jechuudha kitaaba kana. Baay'ee murteessaadha. Kanaafuu introduction fi be proactive kan jedhu har'a paartii tokkoon isin dhiyeessee akka itti gammaddan akka jaallattan nan amanaa. Egaa yeroo hundaa isin wajjin jirtu taanan nuti immoo isin wajjin jirra. Kanaan wal qabannee gara fuulduraatti jennaa har'aaf kan bareechee sagantaa kana isin dhiyeesse Malkaa Maltii Miidiyaa irraa
jangoodhaa, nu wajjin ta'aa, isin wajjin taanaa, let us go